maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon Ameen. Saba Waaqayyoo kan taatan guyyaa 48tti cuuphamtanii aangoo mucummaa Sillaasee kan argattan ijoollee Waaqayyoo kan taatan kiristaanonni hundi keessan maqaa Waaqayyootiin, maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin nageenyi Waaqayyoo hunda keenya wajjiniin yaa ta'u. Akkuma Waaqayyo Gooftaan keenya nu gargaaretti akka eeyyama Waaqayyootti barumsa keenya barnoota amantaa kutaa lammaffaa har'allee qabaannee dhiyaanneerra. Kutaa isa darbe keessatti amantaa jechuun maal jechuu akka ta'e hubanneerra. Akkasumas immoo hiikaa amantaa keessatti amanuu fi amanamuu kan jedhu jechoota lamaan gurguddoo lamaan kana kaasnee amanuu jechuun maal jechuudha, amanamuu jechuunis maal jechuudha kan jedhu jechoota lamaan kanarratti hundoofnee waa'ee amantaa barumsa keenya isa kutaa tokkoffaa keessatti ilaalleerraa jechuudha. Barumsa keenya kutaa lammaffaa har'aatiin yeroo ilaallu yeroo barannu kanarratti hundoofnee baranna waa'ee amantaa walumaa galatti barumsa keenya kutaa lammaffaa isaarraa amantaa irratti hundoofneetiin kutaa tokkoffaarraa kan itti fufe gooneetiin ni barannaa jechuudha. Kanaaf barumsa keenya isa darbe keessatti amantaa jechuun maal jechuu akka ta'ee fi kaayyoon barnoota amantaa maal akka ta'e hubanneerra. Sana booda immoo amantaa jechuun maal jechuu akka ta'e isa keessaa erga ilaallee erga barannee booda barumsa keenya isa har'aatti immoo eenyutti amannaa kan jedhu kaasna. Eenyutti amannaa kan jedhu kaasna. Akkuma hundi keenya beeknu kiristaanonnis akkuma manni amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaan barumsi isheen kennitus akkuma nu barsiisutti manneen barnoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti argamanis kan nu barsiisan walumaa galatti dhalli namaa itti amanuu kan qabu Waaqayyottidha jechuudha. Waaqayyotti amanuu qaba jechuudha. Waaqayyotti yeroo amannu garuu Waaqayyo maalidha jennee amannaa? Amma fakkeenyaaf Waaqayyotti ni amanna jenneerra garuu Waaqayyo eenyudha jennee amannaa? Amantaa keessatti gaaffiin inni cimaanii fi gaaffiin inni lammaffaan eenyu amanna kan jedhudha yoo ta'u, deebiin isaa immoo Waaqayyo amannaa. Waaqayyotti amanna yoo jenne Waaqayyo eenyudha? Dhalli namaa Waaqayyo akkamitti beekuu danda'a? Dhalli namaa waa'ee Waaqayyo akkamittiin barachuu danda'a? Addunyaa kana keessatti dhaloota baranneerra jedhaman keessaa, dhaloota beekneerra jedhaman kana keessaa, ogummaa addunyaa kanaa qabna jedhanii kan yaadan keessaa eenyudha Waaqayyo qoree bira kan ga'e kan jedhu sana barumsa kana keessatti hubachuun barbaachisaadha. Namni kamiyyuu hanga fedhe osoo barate, hanga fedhe osoo beeke, hanga fedhe osoo dubbisee eenyummaa Waaqayyo qoree bira ga'uu hin danda'u jechuudha. Eenyummaa Waaqayyo barbaadee bira ga'uu hin danda'u jechuudha. Waaqayyoon akkamittiin arganna yoo jennee gaaffii gaafanne karaan nuti Waaqayyo itti argannu, daandiin nuti Waaqayyo itti argannu amantaadha inni jalqabaa. Namni kamiyyuu amantaa malee Waaqa beekuu hin danda'u. Namni kamiyyuu daandii amantaatiin yoo deeme malee Waaqayyo argachuu hin danda'u. Waaqayyo argachuu hin danda'u. Waaqayyo saayinsiidhaan hin argamu. Waaqayyo falaasamaan hin argamu. Waaqayyo qorumsaan hin argamu. Waaqayyo wantoota addunyaa kana keessa jiraniin hin argamu. Waaqa bira ga'uudhaaf daandiin inni jalqabaa amantaadha. Amantaadha. Kanaaf qulqulluun Phaawulos ergaa isaa gara Ibrootaatti erge boqonnaa 11, Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 6 namni daandii kamiin deemee Waaqayyo argachuu akka danda'u yeroo ibsu maal jedhee daandii isa amantaatiin yoo deeman qofa Waaqayyo argachuu danda'u. Namni Waaqayyo barbaadu amanuun isarraa eegama. Eenyutti amanuun? Waaqayyotti amanuun isarraa eegama jechuudha. Waaqayyotti amanuun isarraa eegama. Waaqayyotti yeroo amannu eenyu jennee amanna? Jalqaba jiraachuu isaa amanna. Manni amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaan barumsa ishee isa jalqabaa keessatti jalqaba waa'ee amantaa barsiisti. Sana booda immoo itti aansitee kan barsiistu waa'ee jiraachuu Gooftaa keenyaati. Waa'ee jiraachuu Waaqayyooti. Isa halloota እግዚአብሔር kan jennu sana jechuudha. Halloota እግዚአብሔር bu'uura amantaa keenyaati. Jiraachuun Waaqayyo
namni jiraachuu waaqayyootti amane malee jireenya argachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf jireenya argachuudhaaf jiraachuu waaqayyootti amanuun barbaachisaadha. Jiraachuu waaqayyoo beekuudhaaf immoo daandii amantaa irratti deemuu barbaachisaadha. Kana malee waaqayyoo argachuun beekuu fi amanuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya inni jalqabaa waa'ee amantaa irratti kan hundaa'e kanaaf jechuudha. Waaqayyo jiraachuu isaa ni baranna. Jiraachuu isaa qofa miti, addunyaa uumuu isaa ni baranna. Nama jiraachisaa ta'uu isaa ni baranna. Hundaa ol ta'uu isaa ni baranna. Gara laafessa ta'uu isaa ni baranna. Jaalala ta'uu isaa ni baranna. Isaan kana beekuudhaaf amala waaqayyoo beekuun barbaachisaadha. Waaqayyo beekuudhaaf jalqaba namni hubachuu fi qalbeeffachuu kan qabu amala waaqayyoo beekuudha. Amalli waaqayyoo maali? Qabxii xiqqoo ni kaasna. Inni tokkoffaan amalli waaqayyoo waaqayyo hafuura hin mul'annedha yookaan immoo waaqayyo hafuuradha kan jedhudha. Kuni amala waaqayyooti. Namni kamiyyuu akkuma dura dubbadhetti amantaadhaan malee waaqayyo ilaaluu hin danda'u. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana fayyisuudhaaf nama ta'ee dubree qulqulleettii maaramii foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee nama ta'ee addunyaa kana irratti erga mul'atee booda mul'achuu isaa qofa osoo hin ta'in erga addunyaadhaaf namoota fayyisuudhaaf jireenya bara baraa nuuf kennuudhaaf dhiiga isaa dhangalaasee foon isaa kukkutee erga du'ee du'aa ka'ee booda duuka bootaaf akka mul'ate wangeelli Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 1 jalqabaatii dubbi isaanii argattu. Barumsa keenyaaf kaasuu kanan barbaade maali? Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 29 irratti seenaan Toomaas barreeffameera. Toomaas gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa akka ka'e ani ijaan argu malee harkaan tuqu malee hin amanu jedhe. Waaqayyo gooftaanis Toomaas ati ija kootiin ilaalu malee ija kootiin argu malee harka kootiin tuqu malee hin amanu jetteetta. Koottuutii barruu koo ilaali. Koottuutii qaama koo tuqi. Sana booda amani jedheen. Toomaas gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ijaan ilaalee barruu isaa ilaalee akkasumas qaama gooftaa Yesuus Kiristoos erga tuqee booda akkas jedhe. Waaqayyo gooftaa koo ati gooftaa fi waaqa kootii jedheet amane. Maal erga godhee booda erga tuqee erga ilaalee booda Yesuus Kiristoos deebisee akkas jedheen. Toomaas ati waan argiteef amanteetta. Ati waan argiteef, ati waan tuqxeef, ati waan ilaalteef amanteetta. Garuu osoo hin argin kan amanan isaan eebbifamtoota jedheen. Saba Waaqayyoo gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan nu barsiise kanadha jechuudha. Osoo ijaan ilaaliin, osoo harkaan hin tuqin, qaamota miiraa 5 kan jedhamaniin osoo hin addaan hin baasiin, maaliif amantaan miiraa ol waan ta'eef, amantaan qaamaa ol waan ta'eef, amantaan addunyaadhaa ol waan ta'eef, walumaa galatti amantaan iciitii waan ta'eef. Akka barumsa addunyaatti amantaa akkanumatti barannee beekuu hin dandeenyu yoo Waaqayyoo nuuf ibse malee. Yoo hafuurri waaqayyoo nuuf ibse malee waa'ee amantaa, maalummaa amantaa, waa'ee waaqayyoo, eenyummaa waaqayyoo, amala waaqayyoo namni tokko lafaa ka'ee akkanumatti hubachuu hin danda'u. Akkamittiin hubachuu danda'a? Yoo waaqayyo gooftaan isaaf ibse malee qaamota miiraaniin beekuun hin danda'amu. Kanaaf waaqayyo gooftaan maal jedheen Toomaasiin? Ati waan argiteef, ati waan tuqxeef amanteetta. Garuu jedheen Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 29 irratti garuu ijaan osoo hin argin akkasumas immoo harkaan osoo hin tuqin namoonni amanan isaan eebbifamtoota jedheen. Kanaaf Waaqayyo gooftaan hafuuradha. Hafuurri sun immoo hin mul'atu. Nuti Waaqayyo kan amannu waan argineefi miti. Osoo hin mul'atiin maaliif
waaqayyo addunyaadhaaf yoo mul'ate addunyaan waaqayyo qabu waaqayyo ilaalu waaqayyo arguu hin dandeessu. Akkuma hundi keessan beektan Museen waaqayyo wajjiniin yeroo 571 ol wajjin odeesseera. Waaqayyo gooftaanis akkasumas samii irraa gadi bu'ee jechoota isaatiin sagalee isaatiin Musee wajjiniin yeroo 571 ol Musee fi waaqayyo odeessaniiru. Kana booda garuu Museen maal jedhe? Seera ba'uu boqonnaa 33 irratti dubbisa. Museen maal jedhe? Yaa waaqayyo gooftaa, ani kabaja kee arguun barbaadaa jedheen. Maaliif wajjin odeessaniiru? Maaliif waaqayyo gooftaan Musee ni ajaja? Museenis waaqayyo ni dhagaa. Saba Israa'elii fi waaqayyo gidduu kan jiru Museedha. Kadhannaa ummata Israa'el gara waaqayyootti kan dabarsu Museedha. Akkasumas ajaja waaqayyoo, abboommii waaqayyoo irraa isa dhagaye sana Museettis ummata Israa'elittis kan himu Museedha. Kanaaf Museen kanarratti hundaa'ee erga yeroo 571 ol afaaniin erga walitti odeessanii booda kabaja kee ilaaluun barbaadaa, naaf mul'adhu, kabaja kee natti agarsiisi jedheen. Waaqayyo gooftaan maal jedheeni? Musee, ani addunyaa kanaaf yoo mul'adhe kabaja koorraa kan ka'e addunyaan jiraachuu hin dandeessu. Addunyaan kabaja koo arguu hin dandeessu. Kanaaf ati fuula koo hin agartu, dugda koo agartaa jedheen. Dugdi sun waaqayyo gooftaan Museedhaaf kan mul'ise seera uumamaa keessatti wantoota ta'an hunda waaqayyo Museedhaaf ibsee, Museen kabaja waaqayyoo erga ilaalee booda kitaabota kana barreesseera jechuudha. Kitaabota kana barreesseera jechuudha. Kanaaf waaqayyo hafuuraa, harkaan tuquun hin danda'amu, ijaan ilaaluun hin danda'amu, hin mul'atu waaqayyodha. Waaqayyo kabaja isaatiin addunyaadhaaf yoo mul'ate addunyaan kun kabaja waaqayyo irraa kan ka'e isa fuuldura dhaabbachuu hin dandeessu jechuudha. Isa fuuldura dhaabbachuu hin dandeessu. Kanaaf waaqayyo hafuuradha. Bara kana jireenyi isaa jalqabame jedhamu. Yoom akka jalqabames hin beekamu. Kanaaf Iyyoob, qulqulluun Iyyoob maal jedhee? Iyyoob boqonnaa 36 lakkoofsa 26 irratti akkas jedha. Kitaaba Iyyoob boqonnaa 36 lakkoofsa 26 irratti dubbisa. Waaqayyo hafuura akka ta'e ni dubbata. Akkas jedha. Kunoo waaqayyo guddaadha. Garuu nuyi guddina isaa hin hubannu. Lakkoofsi bara isaatis kan hin qoratamnedha jedha. Iyyoob yeroo dubbatu maal jedhee? Kunoo waaqayyo guddaadha. Guddina isaa garuu nuti hubachuu hin dandeenyu jedhe. Itti aansee maal jedha? Bara jireenya isaa namni kamiyyuu lakkoofsa jireenya isaa qoratee bira gahuu hin danda'u jedhe. Kanaaf maaliif bara jireenya isaa beekuu dadhabne? Maaliif lakkoofsa isaa beekuu dadhabne? Akkamittiin bara kana jiraateera jennee dubbachuu dandeenya kan jennu maaliif kana hubachuu dadhabne yoo jenne waaqayyo gooftaan hafuura waan ta'eef. Inni hafuurri sun ijaan hin ilaallamu, hafuurri sun harkaan hin tuqamu, hafuurri sun barri isaa hin beekamu, hafuurri sun ammana ga'a ammana hin ga'u hin jedhamu. Garuu Iyyoob maal jedhee? Waaqayyo hafuura guddaadha. Waaqayyo guddaadha. Lakkoofsi barasaa hagana jedhamee hin qoratamu. Guddina isaas dhalli namaa beekuu hin danda'u jedhe. Kanaaf amalli waaqayyoo inni jalqabaa waaqayyo gooftaan hafuuradha kan jedhudha. Inni lammaffaan waaqayyo gooftaan alfaa fi oomeegaadha. Alfaa fi oomeegaadha. Barumsa keenya keessatti akkuma jalqaba ilaalle eenyu amanna kan jennu waaqayyo amanna. Waaqni nuti amannu sun amalli isaa maali? Eenyummaan isaa maali? Kan jedhu hubachaa waan jirruuf isa kana keessatti jalqaba waaqayyo hafuura jenneerra. Itti aansine immoo waaqayyo gooftaan alfaa fi oomeegaadha. Alfaa fi oomeegaadha jechuun jiraataa bara baraati jechuudha. Jireenya isaatiif bara hin qabu. Amma fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti samii fi lafti yoom akka uumamte kitaabni qulqulluun ni dubbata.
ergamoonni guyyaa dilbataa akka uumaman seenaan mana kiristaanaa keenyaa, barumsi mana kiristaanaa keenyaa, seerri uumamaa akkaataan barnootaa seera uumamaa mana kiristaanaa keenyaa sirriitti nu barsiisa jechuudha. Ergamoonni ifni isaan kun guyyaa dilbataa uumamaniiru nun jedha. Kanaaf ergamoonni guyyaa itti uumaman qabu. Samii fi lafti guyyaa itti uumaman qabu. Biqiltuun guyyaa itti uumame qaba. Dukkannii fi ifti guyyaa itti uumame qaba. Seera uumamaa keessatti ni ilaalla. Garuu Waaqayyo Gooftaan jireenyi isaa guyyaa kana jalqabe hin jedhamu. Maaliif? Inni Alfaa fi Omeegaadha. Inni jiraataa bara baraati. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti dafeen dhufaa tokkoon tokkoo isaaniitii fi akka hojii isaanii nan kenna erga jedhee booda ani Alfaa fi Omeegaadha jedhe. Ani jalqabaa ani dhumasii jedhe. Ani jiraataa bara baraatii jedhe. Kanaaf dhalli namaa kaleessa uumame bara jireenyaa osoo qabu, jalqabbii osoo qabu, lafumaa ka'eetiin Waaqayyo Gooftaan hin jiru jechuun danda'u. Hin jiru jechuu miti. Kiristaanonni nuti hubachuu kan qabnu Alfaa fi Omeegaan amala Waaqayyooti. Jiraataa bara baraa jechuun amala Waaqayyooti. Hafuura hin mul'anne jechuun amala Waaqayyooti. Inni kabaja guddaadha. Inni hundaa olii. Hunda bakka hin jirrerraa gara jiruutti fidee kan uume isadha jedhanii amanuun amala Waaqayyooti jechuudha. Kanaaf Waaqayyo Gooftaan Alfaa fi Omeegaadha. Inni jalqabaa, inni xumuraa. Raajii Isaayyaas boqonnaa 59 lakkoofsa 1 irratti waa'ee barumsa kanaa sirriitti bal'inaan barreeffameera. Isa irratti dubbisuun barumsa dabalataa argachuudhaaf barbaachisaadha. Barumsa dabalataa argachuudhaaf barbaachisaadha. Kanaaf amalli Waaqayyoo inni tokkoffaan Waaqayyo Hafuura, inni lammaffaan Waaqayyo Alfaa fi Omeegaadha, inni sadaffaan Waaqayyo Qulqulluudha. Waaqayyo Qulqulluudha. Akkuma hundi keenya beeknu qulqullummaan amala isaati Waaqayyoodhaaf. Waaqayyoon ala amala isaatiin qulqulluu kan ta'e hin jiru. Qulqulloonni, ergamoonni, dubree qulqulleettii maaramiin hundumti isaanii qulqullummaa kennaadha kan qabani. Waaqayyoorraa kan kennameefi. Waaqayyoon garuu amala isaatiin qulqulluudha jechuun qulqullummaa eenyurraallee fudhannee jechuudha. Amala isaatiin qulqulluudha jechuun qulqullummaa eenyurraan fudhanne, eenyurraallee hin fudhannee, hin simannee, eenyullee Waaqayyoodhaaf aangoo qulqullummaan kennine jechuudha. Kana hubachuudhaaf seera Leewwotaa boqonnaa 19 lakkoofsa 2 irratti Waaqayyo Gooftaan yeroo dubbatu akkas jedhe, yaa saba Israa'el ani qulqulluudha, isinillee akka koo qulqulluu ta'aayi jedhe. Hubadhaa. Ani qulqulluudha erga jedhee booda isinillee akkuma koo maal ta'a jedhee qulqulluu ta'aayi jedhe. Waaqayyoon qulqulluudha, qulqullummaan immoo amala isaati. Kanaaf qulqulluun Phexros ergaa isaa isa jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 15 hanga 18 yeroo barreessu maal jedhee Waaqayyo Gooftaan akkas jedhee dubbatee ture. Bara kakuu keessatti akkas jedhee ture. Ani qulqulluudha, isinis qulqulloota ta'a jedhee dubbateera. Kanaaf ajaja sana kabajaati. Sagalee Waaqayyootiif abboommamaati. Isinillee akka Waaqayyootti jireenya keessaniin qulqulloota ta'aayi jedhe. Jireenya keessaniin qulqulloota ta'aayi jedhe. Kanaaf Waaqayyo Hafuuraa inni jalqabaa. Lammaffaa irratti Waaqayyo Alfaa fi Omeegaadha. Sadaffaa irratti Waaqayyo qulqulluudha. Ergamoonni illee samii irra ta'anii Waaqayyoon kan galateeffatan akkas jedhanii galateeffatu. Raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irratti dubbisaa. Raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irratti maal jedhaa? Ergamoonni Waaqayyo fuuldura dhaabbatanii akkas jedhuun, yaa Waaqayyo Gooftaa qulqulluu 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 jiraataa bara baraatii jedhuun. Hubadhaa, ergamoonni samiirra dhaabbataniitiin fuuldura Waaqayyoo dhaabbataniit Waaqayyo Gooftaa yeroo galateeffatan maal jedhu? Si'a 3 dubbatu.
qulqulluu jiraataa bara baraatii jedhuun. Abbaan qulqulluudha, ilmi qulqulluudha, hafuurri qulqulluun qulqulluudha. Kanaaf qulqullummaan Waaqayyoof amala isaatii jechuudha. Inni arfaffaan Waaqayyo hundumayyuu ni beeka. Addunyaa kana keessa wantoonni Waaqayyo irraa dhokfame tokkollee hin jiru. Waaqayyo hunda kan beekudha. Hunda kan beeku qofa osoo hin ta'in Waaqayyoon ala addunyaa kana qoratee beekuu kan danda'u tokkollee hin jiru. Ibroota boqonnaa 4 irratti kan dubbatames isa kana. Addunyaa kana keessa hundumti isaanuu qullaadha. Waaqayyoof kan dhokfame tokkollee hin jiru jedha qulqulluun Phaawulos. Tokkollee hin jiru jedha. Kanaaf Waaqayyo hunda beekaadha. Faaruu Daawit faaruu 139 lakkoofsa 3 irratti illee dubbisaa. Waaqayyo hunda beekaa akka ta'e ni dubbata jechuudha. Hunda beekaa akka ta'e ni dubbata jechuudha. Inni shanaffaan Waaqayyo gooftaan ogummaa qabeessa. Addunyaa kan uume ogummaadhaani. Namoota kan uume ogummaadhaani. Ergamoota kan uume ogummaadhaani. Uumoo qofa miti. Erga uumee booda Waaqayyo gooftaan addunyaa kana jiraachisaa kan jiru ogummaadhaani. Hundaa ol garuu hayyoota mana kiristaanaa yeroo gaafattan, hundaa ol garuu kitaaba qulqulluu yeroo dubbistan, Waaqayyo gooftaan ogummaa addunyaa uumeen kan caalu nama ta'ee nama kan fayyisetu caalaa jedhu abbootiin keenya. Kanaaf Waaqayyo ogummaa qabeessa jechuudha. Inni dhumaa Waaqayyo jaalala. Jaalala ta'uun Waaqayyo amala isaati. Ergaa Yohaannis isa jalqabaa boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irratti Waaqayyo jaalala jedhamee barreeffameera. Waaqayyo jaalala. Jaalalli Waaqayyoodha. Namni jaalalaan jiraatu Waaqayyo wajjiniin gamtaadhaan jiraachuu danda'a. Namni jaalalaan jiraatu Waaqayyo wajjiniin jiraachuu danda'a. Namni Waaqayyo nan jaaladha jedhu immoo Waaqayyo jaalachuun isaa kan ibsamu obboloota isaatiif yoo jaalala qabaate qofa jedhee qulqulluun Yohaannis waa'ee jaalalaa yeroo barsiisu maal jedhee Waaqayyoon jaalaladha jedheera. Ergaa isaa isa jalqabaa boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irratti jechuudha. Kanaaf Waaqayyootti amanna yoo jenne amalli Waaqayyoo maali? Inni tokkoffaan amalli Waaqayyoo hafuuraa. Inni lammaffaan Waaqayyo alfaa fi omeegaadha. Inni sadaffaan Waaqayyo qulqulluudha. Inni arfaffaan Waaqayyo hunda ni beeka. Inni shanaffaan Waaqayyo ogummaa qabeessa. Inni ja'affaa fi xumuraa Waaqayyo jaalaladha kan jedhudha. Waaqayyo jaalaladha kan jedhudha. Kanaaf saba Waaqayyo amantaa keessatti duraan dursinee Waaqayyo ni amannaa. Waaqni nuti amannu sun hunda kan danda'udha. Waaqni nuti amannu sun addunyaa kanaan hin daangeffamu. Waaqni nuti amannu sun hafuura. Hafuura erga ta'ee nutillee isaaf sagaduu kan qabnu hafuuraani jechuudha. Isa waaqeffachuu kan qabnu hafuuraani jechuudha. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dubartii Saamraawiidhaaf kan barsiise isa kana wangeela Yohaannis boqonnaa 4 irratti seenaan ishii bal'inaan barreeffameera. Waaqayyo hafuura. Garuu namni Waaqayyoof sagadu hafuuraan sagadaa fi ijaan argeetii miti, harkaan tuqeetii miti, ilaaleetii miti, oduu dhagaheetii miti. Amantaadhaan Waaqayyo waaqeffataa. Amantaa saniin yeroo waaqeffatu garuu hafuuraan jilbeeffataa jedhee Waaqayyo gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos karaa kanaan barsiiseera jechuudha. Kanaaf amantaa keessatti maalummaa amantaa erga ilaallee, hiikaa amantaa erga ilaallee, eenyu amanna kan jedhu gaaffii cimaa kaasnee, gaaffii kanaaf deebii yeroo kenninu Waaqayyo amannaa. Waaqni nuti amannu sun maal fakkaata? Amalli isaa maali kan jedhu erga kaasnee booda amaloota Waaqayyoo qabxiiwwan 6 kana erga kaasnee booda inni itti aansinee qabxiin kaasnu maali? Faayidaan amantaa maali kan jedhudha. Faayidaan amantaa maali? Erga waa'ee amantaa kaasnee amantaan faayidaa qaba. Addunyaa kana keessatti wantoonni hedduun faayidaa qabu. Faayidaa kan hin qabus jira, faayidaa kan hin qabnes jira. Jireenya bara baraa kan kennu jira, ibidda bara baraatti kan galchu jira.
kan boqonnaa namaaf kennu jira, kan boqonnaa nama dhabsiisu jira. Addunyaa kana keessa wantoonni lamaan faallaadhaan deemaa jiru. Ifti jira, dukkanni jira, dhugaan jira, sobni jira, amantaan jira, gantummaan jira, amantaan jira, shakkummaan jira. Wantoota kana erga ilaalle faayidaa kan hin qabu jira, faayidaa kan hin qabnellee jira jechuudha. Kanaaf hiikaa amantaa erga ilaalle, Waaqayyotti amanne erga jenne, Waaqni nuti amannu sun jiraataa bara baraati erga jenne, isatti amannee jiraanne erga jenne, amantaa keenya hojiidhaan agarsiisuu qabna jennee erga baranne booda dhumarratti kaasuu kan qabnu maalidha? Faayidaan isaa maalii kan jedhudha. Faayidaan amantaa bakka lamatti qoonnee kaasuu ni dandeenya. Inni jalqabaa faayidaa fooniiti, inni lammaffaa faayidaa lubbuuti. Yookaan immoo lubbuu tokkoffaarra gochuu dandeenya. Faayidaa lubbuu fi faayidaa foonii. Faayidaa lubbuu yeroo ilaallu Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 7 irratti akkas jedha. Kitaabni qulqulluun kan amanee fi kan cuuphame ni fayyaa jedha. Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 7 irratti dubbisa. Lakkoofsa 17 irratti dubbisa. Namni amanee erga amanee booda kan cuuphame ni fayyaa jedha. Akkasumas Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti lakkoofsa 16 irratti namni Waaqayyotti amane jireenya bara baraa argata. Waaqayyotti kan hin amanne garuu ammaan tana itti murteeffameera jedha. Kanaaf faayidaan amantaan inni jalqabaa faayidaa lubbuu keenyaaf kennudha jechuudha. Lubbuu keenyaaf faayidaa guddaa kenna. Inni immoo jireenya bara baraa kan ittiin argannudha. Dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo kan ittiin taanudha. Kanaaf yoo amantan jireenya bara baraa argattu, yoo hin amanne garuu waan hin amanneef amantiirraa waan gargar baataniif, daandii sirriirraa waan gortaniif, daandii sirriirraa waan yorraa gargar baataniif ibidda bara baraa keessa buutu jedha. Ammaan tana isinirratti murteeffameera jedha. Kanaaf saba Waaqayyoo amantaan faayidaa guddaa qaba. Faayidaan isaa lubbuu keenyaaf jireenya bara baraa kenna. Foon keenyaaf immoo fayyina nuuf kenna jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 9 lakkoofsa 20 irratti seenaan bal'aa barreeffameera. Amantaadhaan namni dhibee foonii irraa akkamittiin akka fayyuu danda'u. Dubartiin waggaa 12 dhiigni ishee dhangala'aa ture sana amantaadhaan fayyiteetti. Har'allee nuti amantaadhaan dhukkuba fooniitiin fayyuu dandeenya. Amantaadhaan immoo lubbuu keenyaan jireenya bara baraa argachuu dandeenya. Barumsa keenya itti aanutti amantaan yoom jalqabame, amantaan meeqa kan jedhu gaaffii ciccimoo lamaan kana ni ilaalla. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqayyo Gooftaan keenya kan eebbifamee fi kan galateeffame nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.